Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota keenya jirra jirtu, nagaadha, jabaattu, jireenyi afiyaan akkam isin biraa? Ana biraa bareedaa, alhamdulillah. Kunoo wana geenye, galanni rabbii hin badinii isiniin jedha. Hordoftoota keenya, jirtuu isin nagaa keessanii? Guyyaan jimaataa akkamittiin isin qabatee jira? Guyyaan jimaataa nu biraa bareedaa, alhamdulillah. Kunoo faafannitti jennee akkasitti babbareennee oollee, yaa'u al tokko tokko bakka uumaa tokko tokko namaa wanti ta'utu jijjira malee gaarii bareeda wallee isiniin jira. Guyyaan jimaataa bareedaa innadha, talayyeedha jechuun yaani gammachuu bareedduu gammachuudhaan oollee jechuudha, alhamdulillah. Isa dhufuunis immoo nu haa ga'u. Egaa hordoftoota keenya, hadha maaliin dhufte Mukaalidii naan jechuun keessaniin oolu. Hadha prankii ajaa'ibaa ajaa'ibaan hojjedhaafanii, inshaallah. Barsiisin like, share godhaa. Prankichis immoo maali yoo jettanii, Abdulaziz mana wajjin qaamaa ture. Yeroo inni qaamu immoo dugda kan koo na mummuraa, wanti ta'ellee gadi bakka dubartiin yeroo da'uuf kaatu gadi nama cunqursa, nama oraana miti, akkas na godha minaamin jedhee itti madheen ture. Nan deebi'a jedhee amma ba'ee kanaan ani immoo akka inni deemu illee hin barbaanne, utuun hin fedhin deeme. Kanaan hordoftoota keenya, ittan dawwala, itti dawwaleetan kottuu deebi'ii ciniinfuun na qabe jedheetan kaan nanni bareechan isiniin jira, inshaallah. Kanaan hordoftoota keenya, turtii gaarii walumaan. Kaameraan hin dhoskadha. Kunoon illee algaarra hin jira, akkuma argaa jirtanu. Missed call itti godha, keessaallee hin qabu. Bilbila kan gosa kanaani missed call itti godheen kaameraa kan koo dhoskadha. Deebii ciniinfuun qabeeraa wayii du'aan jira. Bakka waan inni jedhu, waan inni godhu walumaan ilaalla, hordoftoota keenya. Kanaan turtii gaarii walumaan. Amma ittan missed callaa naa deebisiisaan allaala. Yaa Rabbi, ka daafee isaa dhiisee isaa yeroo deemullee gidduu kana baay'ee tokko sodaataa jira. Akka waan danda'u jechuudha. Qophaa yeroo na dhiisee deemu baay'ee tokko naaf dhimma itti missed calleera, amma naaf deebisaa. Kaameraa kan koo nan dhoskadha ka'ee. Bakka hin dhufaa, manaaf dawwalaa, waan inni godhu kaa walumaan ilaalla. Dafee illee deebisaa hin jiru. Amma hin dawwala kaayee. Wayyee. Maali nu biqilaan jechuudhaaf? Jabaadhu, kottu, bu'aa nan ciniinfadhaara. Wallaan nan ciniinfadhaara, baby. Maa akka? Maan silumaa sitti mera, dugda kan kooma akka nama muramnaa jedhe sitti mera miti. Haati dinga dabar fedheen malee wajjin kan goganaa irraa ji'a tokko hin jiran jennee. Maa intinaan inni achi kompiitarri sobuu danda'a, baraan ji'a kan koo seeraan lakkaa'an jiru. Mee wallaahi. Ana Akkamii godhaa? Bakka dhiiga wayii fa'i ofirratti hin argee. Dugda koo. Kan jiran malee hin deemu. Jabaadhu, deebii. Wallahi jechuullee afaan na qabe. Egaa hordoftoota keenya, hin dhufa, amma yeroo dhufu waan inni godhu walumaan ilaalla. Akka inni hin shakkin immoo lakkoofsa kan koo as keessan kaa'e. Kanaan turtii gaarii. Kottu kaa. Mai. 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 Woy. Akkam godha? Gad hin qabu mucaan. Wallaahi so. Mana kamtii Maasinumaa sitti meedhaan. Jechuun si dhukkubeera moo ciniin fuudha moo maali? Ciniin fuutaa hin beeku. Ii. Wallaahi. Maa tiraatii kana godhan kaa. Tiraatii sagaltee sagalee erkattaa fayyuu. Akkam si godha? Dugda koo na muraa. Eera. Gadi na cunqursa. Cunqursa. Gadi deebitee itti fakkaata mucaan. Eessatti gad deebi? Dhalachuudha. Ooyi. Dhalachuudhaaf fakkaata. Akkana abboo. Tun ga'e immoo. Eessi kee mana bartee deemna? Maal mana bartee deemna? Itti dhaama. Na qabe batechi. Maqaa jiru. Ol ka'i ol ka'i baqaan deemna ol ka'i. Eessa dhaqna? Ee akkam silaansaa qoy ani hin beeku koo kati dhaamaa silaansaa. Akkuma yeroo kan kaaldoo sana na godhaara. Akkam. Dugda kan koo na mura. Oi. Oi. Hin qabamu akkanatti hin qabin mucaan. Maal inqulaalii heedha moo ishee Mucaan manaati. Ee bakka mana yaala deemna. Na akke. Deemaan jiru waan. Ee. Kai ishee maal ni gaa osoo laa hin kai. Wallaan na ga'u maalti goona. Ish kai hin deemna. Na dhaga'u. Yookiin bajaajii waamu. Eessa koo. Taa'ee harka koo na qabame. Taa'ee harka koo qabe. Isin dawalinee takka jenna. Maal takka jenna ree? Ani koo eddeeti qaban hin beeku waan. Inaan nuurtaa maal rakkoo maalii qaba? Mana nannuu. Dhaqee qarabaa sana achi fidedha. Maanni. Kai dawwaliin bajaajii maayii wanda isinan nuurtaa. Walla kaasi. Walla kaasi. Ol ka'itaan barbaade. Silkii sun hojjetu. Kai gadi baana amma. Namaan galuu yoo hundee. Millaacii wayii sila bitan dhufe. Wanta naaf hin. Achi fuudhe fidi. Akkana baa. Qala daartaa. Maal hin qalladare? Wallaan hin qala daartaa. Akka qaltiin hin jiru. Maal eddeeti qaban beekaan? Maa sittan himaan. Haa hin deemna mana yaala deemna. Sittan hima nan nuurta. Hin beeku hin beeku. Taa'e taa'e. Wallaan qalbii kanaan qala du'a. Taa'e boo. Kai. Hin dawwalin. Wallaan hin dawwala. Hin dawwalinii. Hin dawwalin aan mana hakimii dhaquu barbaadaa hin jiru. Mana akkamitti daamatti? Hin daamamaaf hin daamne ma. Wai. Bishaan naa fidime. Bishaan. Hoolaa kanumaan nuti. Maal isheen kun guyyaan hin geenye waan silaansaa qoy dhukkubbii waa biraa. Guyyaa yoo wana ga'eedha. Maal sobda Hin reessi? hollaalle malee. Amma falle jiru waa biraa miti nan dawwala baay'ee dawwala. Laan dawwalin bajajiitti. Yoo hundee inaan nuurta. Bayyi wallaahi akka waan Sittan agarsiisa sittan agarsiisa. Bayyi wallaahi waan kana. Qarabaa ma fudhadheetu quunnattidha. Qarabaa fudhadhu. Uusti. Maaf afaan Qoy isaa irtaa qoy. maaf afaan na qabda? Maal kolfita ree? Oo, Maal kolfita ree? Maaf afaan na qabda maa ciniinfa ilmoo kan kee dhalataatti kun gammadda moo naata? Akka kanatti moo? Ee. Ana akkatti qaban hin beeku. Kottu dugda koo jalaas taa'ime. Dugda koo qabi taa'e. Dugda koo qabi. Amma akkanatti wal qabanii taa'uu moo kaa'anii baay'ee waamee deemuu tokkodha. Kai hin deemne kai. Maati maa biyyoo kan koo baqatta maa. Ollaa yaa'ee dhufa. Maa dhufu ka wallaa yoo dhufe maattaa si gargaara hoo. Mala gargaara. Si gargaara. Mucaan nuruu Tokkoffaa mana manatti da'amoo hin danda'amu. hin danda'amu. Namni isaa warra hospitaala nama hin dhiisan. Kunoo miillaachi qopheeffadheera Bayyi deenyaan wallah. kalas maaltu si galchisiin waa'ee namaa waa'ee hospitaalaa. Maal gochuudha? Intina annu tawaa habibii koo. Akka na garaa asiin geessee moo. Maa garaa siluma mucaa kan kee guddaadha milla argishee. Qalbii kana qalbii durettanya. Dhugaa rabbii. Kun onnee koo qabee ala onnee koo na dhaataa. Baay'ee rifattee. Reefi miti si bira ba'uun reefi si bira ba'uun reefi miti. Maa akkatti naatu nan beeka siluma iyyuu maaliif beektaa? Takka piraankii si godhee bicusi si bohaarsaa. Maal nama bohaarsa kuni koo. Waan itti jettu Sa'aatiidha sa'aatii aguliidha galgala keessa. Dhugaa rabbi kille godhe ta'ee ba'u. Bakka sorry, I'm sorry, I'm sorry. I am sorry miti ana bara utuma dhugaa ta'e wallaahi akka itti qaban hin beeku. Akka godhan hin beeku dhana keessaa Settanii du'a. maqaa. Way namatti waamuudha. Yeroo gara Weessaa abbaa geessu. fedhi siin jedhu waan seet. Maal ammoo? Maal ammoo? Mucaan nuur takaa. Kanaan hordoftoota keenya. Maraa jira. Kunoo Abdulaziz akkasitti piraankii godhee. Yaa hulettanya piraanki kana. Madabaadoo. Kanaan piraankiin konkolaataa kana fakkaata. Maal isinitti maka? Dhugaa dubbachuuf immoo garuu hin daafa beektu yeroo gadi ba'u qalbiin isaallee murtaa intina gammachuu hin qabu. Sagal dawwalee akkamitti jirta bakkee jirta maaloodha jedhee na gaafata. Maaliif gatiin mana keessa taa'uuf jechuudha. Gatii itti dhiyaateef namaan galu. Anillee baay'ee amma kana baay'ee lakkoofsa isaas baay'ee hin beeku. Kanuma keessayyuu guyyaan namaan galu kaa yeroo jiini dhumu ho'i ji'arra darbuu danda'a, ho'i immoo ji'aas ta'uu danda'a, ji'i dhumee ji'a irratti raawwatuu danda'a. Kana keessa sooraataan isiniin jira. Kanaaf piraankiin kan kuwadha kana fakkaata. Share, like, subscribe godha inshallah. Viidiyoo haaraadhaan isiniif dhufnaa isiniin jedha. Galatooma. Bye bye.